caamsaa tokko bara 2018 ashama akka moolta naggeeffattoota keenya kun sagantaa BBC afaan Oromoo kabiixate galgalaati. Keessummeessaan keessanarraa an Hamzaa Huseen. Sagantaa keenya har'aatiin guyyaa dafqaan bultoota addunyaa irratti gabaasa lammiilee Itoophiyaa irratti xiyyeeffate qabnaa keessummoota dubbisneerra. Kana deebiin argannu ta'e akka guutummaatti hiriira nagaa biyyoolessaa akka baanu itti aansinee hojii akka biyyoolessaatti hojii dhaabbii tarkaanfii akka fudhannu. Ijoon dubbii marii ministeera muummeef abbootii gadaa maal ture? Waa tokkummaa Oromoo akka hojjannee abbaa biyyummaa beeksisnee Oromoon akka bulchuu danda'u itti agarsiisuu nurra jiraan jennu san sirriitti kana irratti mari'anne. Piriimeer Liigiin Itoophiyaa addaan cituu fi odeessaalee gaggabaaboo biroo waa hillikoo Biraanuu Gammachuusin biraan ga'a nu waliin turaa jenna. Guyyaa dafqaan bultoota addunyaa har'a kabajame ilaalchisne haala hojjettoota Itoophiyaa keessa jiran gaafanneerra dhimma hojjetaaf hawaasummaa irratti wal dhabdee hedduutu ka'a. Biiroon dhimma hojjetaa fi hawaasummaa Oromiyaa isa humni rakasaa Itoophiyaa jira jedhamu akka mormu ibseera. Gama kaaniin pirezidaantiin konfedereeshinii hojjettoota Itoophiyaa obbo Kaasaa Hunfolo hojjettoonni miindaa isaaniin jiraachuu waan hin dandeenyeef ka'umsi miindaa akka jiraatuuf mari'achaa jira jedhan ammayyuu itti aanaatu dhiyeessa. Bakkeewwan hojjettoonni mana namaa mindeeffamanii jiraatan keessaa Saawud Arabiyaan tokko. Achi kan jiraattu hawwiin akka nutti himtetti hojjettoonni akka ishii mirga hin qabani. Bakka itti dhannee mirgi keenya nuuf eegamu jennu tokko hin qabnu baay'ee nama rakkisa ulfaataadha jechuudha. Ijoollee hedduutu jira mirgi isaanii sarbamees keessatti rakkatanii dhukkubsatanii kan gaaffii malee hafanii kan du'an illee jiru. Faallaatiin Masgabuu Abdiisaa kan jedhamanii fi biyya Kaanaadaa jiraatan akka himanitti immoo guyyaa dafqaan bultoota baattii fulbaana keessaa kabajanis guyyaan har'aas kabajamee ni oolaa jedhan. Ganamaatiif iddoo olaantummaa kennaa biyyichi waan ta'eedhaaf yaadannoo addunyaa wajjin walqabataniidhuma waa'ee hojjetootaa waa'ee mirga namaatii fi hin yaadatama jechuudha miidiyaadhaaf waan garaagaraa irratti. Biyya keessallee hojjettoonni gaafannee garri caalu mirgi isaanii akka hin eegamin kan dubbatan danuudha. Itti aanaa hoogganaa biiroo hojjetaa fi hawaasummaa naannoo Oromiyaa kan ta'an obbo Balaay Taaddalaa naannoo Oromiyaa keessa investimentiin hedduu waan jiruuf koomiin hedduu akka ta'u ibsu. Garri caalu dhuunfaan kan ta'an himuun isa dhaabbileen gurguddoo humna namaa rakasa ta'etu jira jedhanii biyya seenaa jiran waajjirri isaanii akkamitti ilaala jennee isa gaafanneef yeroo dubbatan. Akka biiroo keenyaatti kaapitaala keenya risoorsii keenyadha humni keenya keessatti iyyuu dargaggeessi oomishuu kan danda'u walbiyya bishuu kan danda'u abbaa qabeenyaa ta'uu kan danda'u rakasa ta'uun ta'in mi'aadha. Rakasummaan kun jecha sirraa'uu qabudha jechuudha. Uummati Oromoo investimentii kanarraa fayyadamuu qabu amma ammatti waan fayyadamne. Waan muraasadha maqaama duwwaa malee fayyadamne. Hanqina hooggansaa fi dhaabbilee hojjechistootaan alatti hanqinni labsii hojjetaaf hawaasummaa mataan isaa guddaa akka ta'e obbo Balaay himu. Pirezidaantii konfedereeshinii waldaa hojjettoota Itoophiyaa kan ta'an obbo Kaasaa Hunfoloo labsii dhimma hojjetaa fi hojjechiisaa haaraa qixaa jiruun akka waliin gallee himu. Kaffaltii amma jiruun hojjettoonni jiraachuuf waan rakkataa jiraniif ka'umsi miindaa haa jiraatu boqonnaa waggaa hojjettootaa fi dhimmoota kaan hedduu irratti wixinee seeraa amma dhiyaateen waliigaluu dhabuun mootummaa waliin marii akka taasisaa jiran nutti himaniiru. Yaadni isaanii kun fudhatamuu dhabee yoo labsiin raggee waan gochuuf hedan gaafadheera. Yaadni nuyi dhiyeessine keessumattuu mirga namummaa wajjin kan walqabatan keessumattuu mirga hojjetaan kanaan dura argatee jiru kana fakkeenyaaf tajaajila beenyaa kana kan biraas kana deebiin argannu ta'e akka guutummaatti hiriira nagaa biyyoolessaa akka baanu itti aansinee hojii akka biyyoolessaatti hojii dhaabbii tarkaanfii akka fudhannu kun manni maree keenyas murteessee mootummaatti dhiyeessinee jirra. Mootummaanis kana hin beekaa nus kana akka nuyi fudhannu mootummaan waan beekuufis gara maree kanatti deebi'anii kana egaa tarkaanfii nuyi dhumarratti fudhanna jenneera. Ammayyuu itti aanaatu dhiyeesse. Shoora gadaan siyaasa biyyattii keessatti qabaachaa jiruu fi mariin kaleessaa abbootiin gadaa ministeera muummee waliin mari'atan agarsiistuudha laata jenne dura taa'aa gumii abbootii gadaa Oromoo fi abbaa gadaa Tuulamaa Bayyanaa Sanbatoo gaafanneerra dhimmoota irratti mari'atan irraa eegalu. Mari'anne waanuma nageenya mari'anne waanuma biyyaa guddina waa'ee Oromoo sirriitti itti mari'anne jabaadha inni Oromoon akka hundaa walitti qabatee warra isa wajjin jiraatu akka tokko ta'ee wajjiniin akkuma duriititti akka jiraatu wajjiniin wanneen Oromoon nama hin jibbuun dhalootu waan sabaaf sablammii keessa jiru sirritti qabatee deema kan guddifannaadhanii harmoodhaadhanii moggaasadhaanii kanaafu Oromoon nama hin jibbuu akkasitti akka deemnu inni walii galle namni biraa turree Oromoon akkana kana yoo taayitaa qabate biyyaa nu baasaa hin jirta sanirree dhiisaa inni duruu taayitaas qabanne oduun ta'in. Oromoon nama jibbeetis hin beeku bineensa alaas hin jibbu hin jedhu san irratti mari'annee walii galle
muumichi ministeras kabajamu isaani ya tolu wae ma biyati nadenya wae oromo gudina isa watu kuma oromo aka ujane sirifti gudane ababi yuma beksizne anama erra jirukana oromo naka bulchu dendeo itti agasisu nurro iranjirna san sirifti abuti gada fulle warra hunda artistota warra beksota ujini sirifti ujini marianneto wae biya sirifti nageenya fiduu waayeen nageenya guddina waan mishaara waan gaariidhaan addaan baase. Sirni gadaa kanaan dura qoollifatamaa ture. Yeroo ammaa kana mootummaan garuu dhimmoota biyyaalessaa keessatti wayitaa isin hirmaachisan argina. Kun mootummaan biyya sanaa siyaasa biyyattii keessatti sirnichaaf bakka kennuu ni agarsiisaa laata? Bitti sunu dursiteetu oduu bitti faranjii fudhatiin dimokiraatiidhaan Oromoo waan keessa tureef waggaa 1000 achi. Kanaafuu mootummaan akkasitti jabaata hojjadha jedhee nu cinaa ejjata. Kanaafuu jajjabina mootummaatiin malee akkuma mootummaa durii san nu dhiibanii sirni gadaan jedhu namni lamaa walitti qabamuu hin danda'u. Gadaan haala kanaan yoo siyaasa biyya sanaa keessatti qooda fudhachaa ni deema ta'e dimokiraasummaa dhugaan gadaa keessa jiru kan ummanni fedhu ni dhufa jettanii yaadduusin yeroo gabaabaa keessatti? Hin dhufe yoo namni walii galee sirna gadaatiin deemee walii dhaga'e sirnoota gadaa jilaarratti tumamu san yoo deemnani biitti tun dhugaan jedhani. Amma Awurooppaa Ameerikaa jedhanii haasaasanirra yeroo xiqqootti safuu gadaa beekanii seenna gadaa namatti kennisan beekanii yoo deeman guddina guddaatu dhufaa jechaadha. Abbaa Gadaa Bayyanaa Sanbatoo yaadanuu laaftaniif ni galateeffanna. Hayyee dhaggeeffattoota keenya amma immoo oduu gaggabaaboo addunyaa fi biyya keessaa gaggabaabsee kan nu biraan ga'u Biraanuu Gammachuuti. Biraanuu itti fufuu dandeessa. Hamzaa galatoomii gaabonitti irra harkifachaa filannoo seera baastuu walqabatee manni murtii paarlaamaa diiguudhaan ministeera muummee akka aangoo gadhiisaniif ajaje. Manni murtichaa pirezidaantiin biyyattii Ali Bongoon ministeera muummee kan yeroo cehumsaa muuduun ji'a sadii keessatti filannoon akka gaggeeffamu gaafateera. Biyyi Afrikaa dhiyaatti argamtu qabeenya boba'aan badhaatu taate kuni erga bara 2016 rakkoo siyaasaa hamtu keessa jirti. Reebicha taphattootaa fi dursaa kilabii walwaalloo Addirgaat Yuunivarsiitiitiin abbaa murtii kubbaa miilaarra ga'een walqabatee Piriimeer Liigii Itoophiyaa yeroof dhaabbatee jira. Tapha walwaalloo Addirgaat Yuunivarsiitii fi humni ittisaa waliin taasisaa turan keessatti yeroo qabxiin tokkoof tokko jirutti gooliin lammaffaa lakkaa'amte wal morsiisuu irraan kan ka'e rakkoon murteessaa kanarra ga'ee jira. Rakkoo fakkaatu bara kana dirree kubbaa miilaarratti mul'achuu walqabatee Federeeshinii Kubbaa Miilaa Itoophiyaa tarkaanfii fudhachuuf akka jirree dubbateera. Pirezidaantiin federeeshinichaa obbo Jijjiirraa Dinbaashaa kanarratti waan jedhanis qabu. Wanni amma hojjetamaa jiru kun bara darbe keessa biyya keessatti wanni siyaasaa tokko tokko akka ture hunda keenya jiru hin beekna. Kana walitti makamee haala nu barbaannu malee deemaa nama tokko tokko irratti argaa turre akka deemu. Kun immoo waan barbaachisu miti. Nu akka futboolii bulchina malee akka siyaasaatti miti bulchinu. Kanaaf nuyi balaaleffannaa balaaleffachuu qofaa miti tarkaanfii illee fudhannaa. Dhugaatii akka malee biyyattii keessatti namoonni fayyadamaa jiran hir'isuuf jecha Scotland gatii ka'umsa alkoolii ifa goote. Seera haaraa gabaa alkoolii ba'e kanaan gatiin baay'ee rakasa ta'e ka'umsi isaa kan duraanii harka sadii akka ta'u dubbatameera. Oduu gaggabaabaa irraa qabnu kanuma amsa. Oduu gaggabaabsitee nu biraan geesseef galatoomi biraan. Kan dhaggeeffachaa jirtan sagantaa raadiyoo BBC afaan Oromooti. Amma immoo yeroon kan miidiyaa hawaasummaa irraa dhimmoota jajjaboo isin biraan geenyudha. Dabareen kan firaaf olii dhugaasaati. Firaaf olii maaltu tureme? Tole galatoomii Hamzaa. Egaa guyyaa har'aarratti dheengaddaa jalqabee mormii gujiitti ta'aa turerra kan arras qoodamaa ture. Suuraa fi viidiyoo namoota adda addaa mormii kanarratti ba'anii karaa cufuudhaanii kan isaan jechaa jiranii haareffamuu eeyyama miirrukiif laatame kun haa haqamu hatattamaanii wanti kun haa dhaabatu kan jedhudha. Baay'inaan namoonni viidiyoo akkasumas suuraadhaan yeroo karaan cufamee jiru mukatti jessuudhaan dhagaadhaan yeroo namoonni karaa cufanii jiran baay'ee qoodatamaa oleera. Dhimmi biraan maaltu jira? Egaa dhimmi biraan jiru muummichi ministeera do'annaa isaanii gara hidhaa dhohumsaatti godhanidha. Naannoo gubaatti argamuudhaan sana boodas immoo gara istaadiyeemii asoosaatti deemuudhaan uummata Beenishaangul Gumuz keessumaayyuu immoo abboolii amantaa wajjin kan isaan mari'atanii suuraan isaanii baay'ee qoodamaa jiran. Daawwannaa kana booda immoo ministeerri muummee bor gara Sudaanii ni imalu jedhama. Kun immoo tarii daawwannaa isaanii biyya alaa Jibuutii booda isa lammaffaadha jedhamaa jira jechuudha.
Kopi kenya dilet imota adaf artirat iye fatun senadar gagesa tenisi rama laka chore kitabe bizise simbran genya rajo wagari jadama kitabe isamata nsuf buabayi heddu kes darbera ama yuta na walin turtita isera matadure kitabe chaipsun egala. Lubbu dua kata jera asur sama ta wae jirenya saati ama wasromo ke satara wadama jiru. Maal tu si kakase kitaba kana barresuf? Wantote nama da kitaba kana barresu dati wantoni na kakase ni Enni kakofani saati awasa ke sati wantote su kani sara watamani Bifa kanati ni bifa kitabati nkindai alu ni akamine rabaracho kadendau akamine radibio kadendau Tofani adada of ke sati of ilana kani wankana rahugatu da Enni lama famu arti nuromo garamirra jira garamichi tarkam fachta jira kanjeru kana Uvati thani Isaki sati chobu matinu shi gama kooti ni wana rai gama si chobsu da siki chobda. Kitaba kana matansi sufi kashin ati waliti kabde tenisi tabachi seti nage ugada unikun? Eye ugada barno tabaracha ani barata kutapko tofofara itidabale tenisi san tabachi su afana rati arkatya ketan kayo ma kitaba kana gana majesi sufje etan dumbullo ra dumbullo si walirra katan kitaba kana matansi se. Imali tifuba anga kitaba dibashan barri tuti intau da kaya kawurani kabadde jiru yero diyo timo kitaba talaman ko pese jira amma kitaba wale loda si kitaba asurama isakana daga kawurani kabadde jiru ujana ko Gafib debi ama yutana rajo wa gari wali intai seda genye Shropi kodin jiramu Nigeria keset aradich imafi ya desa taera Dewangkun akkamiin harkana mota seran ala galun dan diwan irratina mota arade kanan kabamaniti urguramu dende Gabasa Ruona Merif Chari Nagasa. Duba dandi wan kano kaba Nigeriati, jole ngare ngare ntaun, koricha bifama gala tee, waitat ugan mullatu, koricha kufa kan kabiye kodi njelamu ofke sakabu. Koricha ni agora kabu kunis, kan nama mache suda. Biyatti keesatti halak kanan darga gota argun barama kan ufej ta uj alaatti hala negaminin kan babal achar ufeefi guddo kan namay haddissu. Motumma Nigeria kajilutti nanno laman bulchin sakaba Nigeria keesatti kofa korij karura miliona sadiitaw. Uye guyyan ugam. Hamman ol kodin fayyadamun sammu hubudan karakalbi dabarsuttis namagees. Sedar kabi yole saati abbata farrak oricha sammu hadochu kan taanifi seera kan kabachi san kanotni argam. Torban torbanin bubba anidu la sakata insa bulbula kodin kan giggesan taus isan argatani to anno jal olchan dibbanta kulan kan chalumiti. Weera ragot amukanaan alat motumman waan irrae gamu got ahin jiru jachun gartun du la farra bulbula kookan shropi kana giggesan komatu. Dr. Mario Mandara oges faya dubarto taati. Korichu kun jiarra dufayemiti, yokini mu galana jara olbahamiti. Asuma baka tokoti omushameti, baka gara gara atirapsama. Wankana beku imbarba anijetumu, akam, medubada. BBC Africa ait, harkala fajalan koranonga gefame, gafi wankana afdebi argachuf, yale. Dal dala seran alake set, namota korichu kanneen, warak amalebitu barbadan, waitasan, wali galtera watan, warabamana. Warshan bioraj, Ilorin Nigeria keesat, warsha shropi homishan bekamo keesat okkod. Bakkabu angur gurta homisha, Mr. Al-Mansuri fi, hogganan manakusa kantaan, baba ebej, warsha sanirra, kharaseran alateen, bua kodin kantae, koricha bayolin jedam, gartu harkala fajalan, nukopesinet gurguruf, waligalanir. Baba ebej akkanutimanit, ijorlen alto kokoricha opioid, yokan kabiye sammu hadoch, of keesak abukana furatan, debaletan argachuf deddebiani, Ufujadu. Nimoni kunhundi, deldele sani bilisumman geggeesa jiratanis, bala hala safisan babal accha jiru kanan, mid af kansat laman garu darga gota Nigeriati. Chali nagasa da genye, la gefato ta kenya koricha nama kufasu kode njeramun beka mukana, erge gebas kun BBC dan iate boda motuman Nigeria da wera, Saganta kenya kan galgala kanaf kabanne tumurre jirra dabalataf marsariti keny akkasumas fulla facebooki keny millachu dandesu ngordofa truke sanif galata guddanu brak abdu nagambula sininjen.